Kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota maatii miidiyaa Sagalee Obbo akkam jirtan, nagaan keenya jaalalaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Hagayya 11 bara 2022 sagantaa teenya eegallee jirra. Kanneen miidiyaa keenyaaf haaraa taatan laayik fi sabskiraayib gochuun maatii miidiyaa keenyaa ta'a. Odeeffannoon tun hiriyoota keessan bira akka gahuuf sheer godhaa. Gamooduu qopheeffanneetti isin dabarsinaa nu faana tura. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa loltoota bilchiginaa irratti tarkaanfii jajjabduu fudhachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo Birgeediin Odaa Bulluq, Cibraan Abbishee Garbaa fi humni furgaatuu Aduu Saafaa zoonii lixaa waraana mootummaa Faashisti Abiy Ahmadiin hoogganamu irratti tarkaanfii cimtuu fudhateen injifannoo galmeessee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Woboon, Cibraan Abbishee Garbaa fi humni furgaatuu Aduu Saafaa godina Wallagga Bahaa aanaa Gudayyaa Biilaatti loltoota bilchiginaa 300 ol magaalaa Biilaatti ka'ee imalaa ture irratti haleellaa qindaa'aa taasiseen injifannoo cululuutuu galmeessee jira. Woboon lola ganda guutee Caancoo bakka addaa gabaa Saawwaa jedhamutti humnoota mootummaa waliin gaggeesse kanaan loltoota bilchiginaa 25 battalumatti yoo ajjeesu 20 ammoo madoodhaan adabee reeffa cinaa ciciibsee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Woboon kan dishkaa fi meeshaa waraanaa gurguddoo gugatee baqachuu kan hin beekne Woboon loltoota bilchiginaa gugatanii baqachaa jiran nama 5 battalumatti harkaan qaqqabuun sirreeffama jala oolchee jira. Woboon lola ganda guutee Caancoo bakka addaa gabaa Saawwaa jedhamutti loltoota bilchiginaa waliin gaggeesse kanaan qawwee AKM 27 hidhannoo guutuu waliin diina isaarraa booji'uun dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Oduu gama biraatiin Itoophiyaa keessatti rakkoo murtii mana murtii kabajuu dhabuu fi hojii irra oolchuu dhabuu babal'ataa jira. Itoophiyaa keessatti keessumaa bulchiinsota naannolee keessatti rakkoo murtii mana murtii kabajuu dhabuu fi hojii irra oolchuu dhabuu mul'ataa jira. Kuni garuu akka uummanni sirna murtii haqaa irratti amantaa hin qabaanne kan taasisu waan ta'eef gocha sirreessamuu qabu ta'uu pirezidaantiin mana murtii waliigalaa Itoophiyaa Aadde Maazaa Ashannaafi hubachiisan. Safarikoom dhaabbanni dhuunfaa tajaajila telekoomii kennuuf Itoophiyaatti hayyama argatee sochii eegalee jira. Magaalota dhaabbatichi kun yeroo dhiyootti tajaajila keessatti kennuuf karoorfate 25 keessaa magaalonni 10 ol magaalota Oromiyaati. Isaan keessaa Dirree Dhawaa, Finfinnee, Adaamaa, Jimma, Shaashamannee, Naqamtee fi Asallaa dabalatee magaalota naannawaa Finfinnee wiirtuu gabaa dhaabbatichaa akka ta'aniif karoorfamee jiraachuutu himama. Safarikoom giddugala gabaa isaa Oromiyaa taasifatus hanga ammaatti garuu gochawwan Oromoo fi Oromiyaa dhiiban karaa warra dhimma isa raawwachiisuuf bakka isa bu'aniitiin raawwatamaa jiraachuu warri itti dhiyeenyaan hordofaa jiran dubbatu. Kaampaaniin guddichi damee telekoomii irratti hojjechuuf gara Itoophiyaa dhufe Safarikoom dogoggoroota hojjetaman saffisaan hin sirreessu taanaan gara kaampaanicha lagachuutti tarkaanfiin akka ce'amu rogeeyyiin himan. Rogeeyyiin OMN'f yaada isaanii kennan kaampaaniin kun harka guddaa naannoo Oromiyaa keessatti hojjechuuf karoora qaba. Haa ta'uutii garuu hojmaanni amma inni itti jiruu fi wanti warri inni bakka buufate biyya keessatti dalagan uummata Oromoo kan dhiibu jedhan. Loogiin gabaa kaampaanichaa keessaa uummata Oromoo dhiibaa Oromiyaan tasa gabaa ta'uu fi hin danda'u jedhan. Safarikoom dogoggoroota raawwatameef dhiifama gaafatee yeroo gabaabaatti sirreeffama hin taasisu taanaan gara tarkaanfii itti aanutti akka cehamu himanii jiru. Dulli lagannaa Safarikoom akka jalqabamuuf jedhus hubachiisanii jiran. Dhaabbanni kun dogoggoroota isaa waliin gabaa Oromiyaa seenuu hin danda'u jedhame. Mormiin Oromiyaa keessaa dhaabbata telekoomii Safarikoom irratti godhamu itti fufee jira. Adeemsi qacarrii Safarikoom loogii qabaachuu afaan hojii dhaabbatichi Oromiyaa keessatti ittiin hojjechuuf filachaa jiru faallaa heera naannichaa ta'uu fi kaampaanichi bakka bu'oota Oromiyaa keessaa yoo filatu ogeeyyiin dhalattoota Oromoo tooftaa qindaa'een dhiibamuun mormii kanaaf sababa ijoodha jedhan rogeeyyiin Oromoo. Dhaabbatichi dogoggoroota isaa saffisaan sirreessuu akka qabu hubachiisuun sirreessuu irraa duubatti jennaan kan hordofuuf Safarikoom gabaa Oromiyaa keessaa baasuudha jechuun hubachiisanii jiran. Kun immoo deebisee kaampaanicha akka miidhus beeksisanii jiran. Dura ta'an hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa Minisootaa kan turan obbo Tashitee Waaqoo mana maree magaalaa Biruukliin Paarkiif dorgomuun injifatan. Obbo Tashiteen nama yeroo dheeraaf hawaasa Oromoo kutaa Minisootaa jiraatu hoogganuun ijaarama hawaasa Oromoo garas jiru jabeessuu keessatti gahee guddaa baawwata ta'an yeroo ammaa immoo dorgommii taasisanii sagalee miseensa mana marii magaalaa Biruukliin Paarkii ta'uuf isaan dandeessisu argatanii jiru. Godina Arsii gandoota baadiyyaa aanaa xannaatti qabata woboof deeggarsa taasisan jedhuun humnoonni mootummaa manneen jiraattotaa abiddaan barbadeessuu jiraattonni himan. Jiraattonni OMN'f yaada isaanii kennan godina Arsii aanaa xannaa ganda baadiyyaa Soolee Uttaa fi Soolee Caffee jedhamu keessatti dheengadda hagayya 2 bara 2014 qofa manni qonnaan bultootaa 25 ol akka gubate himan.
Oduu gama biraatiin hidhattoonni muriilee Suudaan kibbaa keessaa daangaa Itoophiyaa qaxxaamuru naannoo Gaambeellaa keessatti baqattoota haleeluun namoota 2 ajjeesuu fi 1 madeessuu isaanii mootummaan naannoo Gaambeellaa beeksisee jira. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Antoonii Bilinkteen imala Afrikaa marsaa jalqabaa gaggeessuuf Afrikaa kibbaa seenanii jiru. Daawwannaa isaanii inni jalqabaa kan nama gaddisiisu ture. Sababni isaas muuziyeemii qabsoo farra apartaayimii keessatti yeroo ijoo ta'e kan nama yaadachiisu daawwatan jedhe gabaasni Keet Berliit Johannesburg irraa ergame. Oduu gama biraatiin Yuukireenii fi Raashiyaan dhiyeenya kana warshaa niikuleeraa irratti dhukaasa banuun walii isaanii erga himatanii booda barreessaan olaanaan tokkummaa mootummoota Antooniyoo Guuterees inspektoroonni sadarkaa addunyaa warshaa niikuleeraa Zaapooriijiyaa akka daawwatan gaafatanii jiru. Ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteets itti aantuun ministeera kan biiroo uummataa baqattootaa fi godaantotaa Elizaabeet Kaambeel torban kana keessa kaambii baqattootaa daawwachuu fi muuxannoo baqattoota biyyattii irratti hubannoo gadi fagoo argachuuf Itoophiyaa daawwataniiru. Kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya oduu teenya xumurree jirra. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Oduu biraa qopheeffannee isinii dachaanaa hangasitti kanneen miidiyaa keenyaaf haaraa taatan laayik fi sabiskiraayib gochuun qophaa'aa nu eeggadhaa. Oduu tana hiriyoota keessaniifis sheer godhaa.